Aaphuu. Eenyuun ati? Ani seexanaadha. Maal barbaacha dhufte? Seexanaa? Qotu na gargaari jala si bannaa duubachiisuun dhufe. Ee gooddenyaa. Sababni ati of ajjeesuu dhufteef maaliif? Aboo yuunivarsiitii dhaqee qabxii xiqqoo fide warni gidatti dhufee nan of ajjeesuu dhufee bannaate akkasittiin maatii kootti galu jibbee. Koon na gargaari. Nuti warra qabxii olaanaa fi foorii fide malee hin fudhannu. Kanaaf badii ati deemii dubartoota walitti naqi.